sifatau. Atafan qabda indubbata nutti dubban. Afan qabda indubbata nutti dubbanu. Gurra qabna sindagena nutti dubbanu. Gofta nubiran darbin nutti dubbanu. Nugorfadu nunisini. Afan qabda indubbata nutti dubbanu. Gurra qabna sindagena nutti dubbanu. Gofta nubiran darbini nutti dubbanu. Nugorfadu nunisini. Gofta nubiran darbini nutti dubbanu. Nugorfadu nunisini. Waaqayyo ati sabkeetti dubban nalli ati na gargaari maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin ameen. Isaayyaas 66 lakkoofsa 13 ardhaa guyyaan guyyaadhota waan taateef maan jedha sagalee waan haadhaa waan jedhu waliin baran asiin duratti gannaa dabree Mazerif maam kajet isan bersisai. Akasumayu ya Mazerin namum nam dale tisfail mami nammo nimmo fi wali rakatu yol mem wan toktat usille wal man masun ke dabartachu ejiten lant fadi mam jechun mam Mazerin yo gari gurbarakis atideni get mami nammo mamin waan ni tachuf waliin taati fakkenna yoo makdawali dhagan yoo ijoolleen isaanii wanti sun kee dabartu haati giteen laattu waliin kee dabarte faazeriif daadillee sanitti meera daadilleen ejjen laaluu jedheera daadilleen akka hin dabrin jedhu waliin practically kagarsiisu daadil faazeriin ammoo በዛ በኩል ወረድ እንጂ በዛ አቺ ገቡ አካን dabre malee kanaaf waan maamiif waan mazerii waan barattaniif ammoo waaqayyoon waan haadhaa maan jedha nu dubbismee lammii koo Isaayyaas 66 lakkoofsa 13 namni isaan qaasini macaafa raajii Isaayyaas 66 lakkoofsa 13 haati mucaashee akkuma horsitu anis akkasuma isin dursa Yerusaalem keessatti jajjabina hin argattu. Amen. Itti binu dubbisan malee. Haati mucaashee akkuma horsitu anis akkasuma isin dursa Yerusaalem keessatti jajjabina hin argattu. Amen. Haadhi mucaa isaa fuutetti mangooti jedhe hin urursiti. Yookaan afaan gadhiiti sururuu gooti. Sururuu gooti ammattee ufirraachi qabdee miti. Ufitti maxxansitee aatii mucasii mangooti hin urursiti. Akkum sun waaqayyoollee akkum haadhi gootu sun anillee isa urursaa. Achi san kaayoo don ta'inu wanni urursaa waan akkam jiraati waan ufitti qabatan. Ufitti ammatanii akkum galaanii mucaa ammatkan ufitti ammatanii urursanii jechuudha. Akkanum isanii godhaa jedhu waaqayyoon. Waaqayyoon fakkeenniif inni fudhate haadhaaf waliin fakkeenni fudhate. Jabeenni haadhaa saba koo laalame akkuma ati ilma ishee urfattu anillee isanii kan ururfadhaa haadha. Baatiin reefuu sagalee waaqayyoo tokko dubbifti. Kan kunillee fakkeenni waaqayyooti. Waaqayyoo waan jedhe haatii ilma dhalti irraanfachuu dandeetti jedhe. Irraanfachuu hin dandeetti. Anammoo waaqayyoon isa hin irraanfadhu jedhe. Ufiin waliin ofu fudhata waaqayyo. Haadha waliin. Haadha. Akkuma ati ilma ofii urunfattu anillee isin urunfadha. Akkuma ati ilma ofii jaalattu anillee isin jaaladha.
akkuma aatii ilma ofii duddabaattu sagalee waaqayyootu jedha. Israa'el gaafa sanbaa duddi koon isan baadhee jedha waaqayyoon. Isatti san baadhee duddi koon isan baadhee lafa ananiif dammaa maddidutti isan galchee jedha. Isan baadhee jedha. Akkuma aatii maangoota ilma ofii duddatti baattu. Haadhota baga waaqayyoon haa isan tolche. Ilma keessan duddatti baattan. Ilma keessan inni ulfattan. Abbaan kennallee ammoo waaqayyoon anaaf sab kan cufu akkanum nu ulfata. Akkanum duddatti nu baata. Galanni ulfinni guddinni waaqayyoof haa ta'u. Haadha waan isaadha dubbatu gooftaa Yesuus wangeela Yohaannis boqonnaa 10 irratti waan haadha jaba tokko dubbata. Haadhi yoo ciniinsuun qabattu. Ciniinsu jechuun yoo peeniin guddayyaan itti dhufu waan laftan kee jira cuf caalaa ka peenii qabu ciniinsu. Peeniin guddayyaan. Peeniin guddayyaan kasamiif ardiin nuun garree warri arginutti himu kasamiif ardiin kun sitti dhufamu ka waan taatu wallaaltu muka qabatti sibiil qabatti abbaaminaa qabatti waan cufa qabattu kasii ta'uu danda'u ciniinsu sun peen. Gooftaan Yesuus waan jedhe yoo haadhi tokko ciniinsuun isii qabatu inci qabti jedhe dhugaadha. Abba dhugaa miti? Haadha tokko ammoo dhugaa miti? Moo isan inci qabtan? My God, inci qabtan. Haadhiin kiyyaa waan isin ciniinsutti dhaltu biricha. Waan argeef anattu beeka waan isin keessa dabarte. My God, yeroon sun yeroo jireenyaa jabaa. Gooftaan ammoo akkan jedhe yoo ciniinsuun sun qabattu hin dhiphatti hin cannaqamti waan gootu kolleeyyuu hin beektu. Yeroo jabaadhaa yeroon sun anaaf isanii kanaa namattuu nu dhale yeroo jaba sun kee dabre yeroo jabaa sun kee dabre yeroo ulfaataa sun kee dabre inni gari yoo nu akka laan waan akkanumatti gadhuuf si fakkaata ayidallam obboleessa obboleetti koo namatti bitta jilbiiffatee ciniinfatee sii gudda kan sii al'aa kunoo waan akka qabda kan namni tokko gatii ciniinsuu sun itti baasee jedhee guyyaa har'aatiin nu dhalee kanaan nu gahe. Kanaaf nuun ciniinftummaamee namni haadhi isa jirtu anamti hin jirtu I wish aga jiraatte hin jirtu. Isan ammoo namni haadhi jirtan thank you haadha koo waan na dhaltee jedhame harkeessan qabadhaa. Namni haadhi warra jirtan harkeessan akkan qabadhaa thank you haadha koo waan na deetteef jedhame martu. Yes, it's not easy. An qabdi hin taasawutti jiru waan dhugaa sa hin taasawutti jiru. Thank you. Qabadhime gooftattu jedha alaamiti. Hin cannaqamti jedhe hin dhiphatti jedhe. Hin dhiphatti. Gooftaan ammoo mul'achumatti akkasii. Dhiphi sun keessa immoo waan gaarii tokkotti dhufe. Ilaa yoo ilmeen ta'an gara isii keessa baatu. An wannan warra Ameerikaa han jaaladhu waan tokko yoo ilmeen dhalattu akkuma isiin ilmeen dhalattu kanafallee waan tokko inni akkuma tokko isanuu beektanii jiru garaa haadha gubbaa fuudhanii isee as gubbaa akkasii jiru cooho es gubbaaba. Hallelujah. Amen. Ila fuudhanees kaan asirra onnee haadha irra daa'im dhalate kaan fuudhanii onnee haadha irra kaan. You pay the price. Gati ati baafti jedhee warri Faranjii kun abbaa biraatti ni kennan nuyi jechuudha jira. Akkasiyyuu ittiin kennan fuudhanii haadha dhabdi. Bexaam
waan garmenya kaa'uuf fudhadhabdi. Fudhanii garaa isii fudhanii meeqaa. You know what? Maanta citta seeti. Kadhadhabbi qabdu. Akkan laalti haadhi ilme sun. Laaphaan toona ala diinamaa. Dhuga siin jedhe. Kadhadhabbi qabdu. Rabbi koo lammi isaan galgala ganama waan gartaniif. Kadhadhabbi qabdu antii waan argeef akkasii. Haadhiin kiyya waan argeef. Kadhadhabbi qabdu. Kana jala dubbachuu hin dandeenye. Daa'ima sirkaa akka akkan laalti. Ay haadha. Akkan laalti. Garaa isii irra kaa'an. Gooftaan amma eegii ciniinsuu kan dhiphachuu kan kee dabarte ilmeettuu dhalatee fi waan durii taate kan cufu inni irraanfatti jedhe ulfinni waaqaaf haa ta'u. Abbaa irraanfachiisaa gooftaan Yesuus. Ameen ameen. Dhiphinni sun cufu cinqii sun cufu irraanfattee ilmeen dhalatee fi amma waan taatee in gammaddii jedhe. In gammaddii. Yoo cinqii sun namni gooftaan fudhanni leen cufummaan gooftaa fudhata. Kataka gooftaan yaami cuftummaan gooftaa yaami. I tell you. Waan hin yaamni qaban. Eegee ammumaatti ilmeen dhalattee dhiphinni sun cufinna irraanfattee. Kanaaf haadha koo haadha kadhaltan kan eegalillee dhaltan dhiphinni san kee dabartan sun gammachiisanii ta'eera ulfinni waaqayyoo haa ta'u. Ameen. Nulleen ammoo gara spirituaalii gara hafuuratti odeeffannu rakkoon ati keeddabruu hin jirtu. Cinqiin ati keeddabruu hin jirtu. Lolii ati keeddabruu hin jirtu. Achumas si liqimsee si nambisu. Maaliif jennaan haati tokko ciniinsuu qabattu. Hin dhiphattii, hin yaaddoftii yaadii sun, dhiphuun sun, ilmee dhufuuf jirtu sun achitti hin nambimu. Maan gootee ilmeen sun hin dhalatti. Nulleen yaa saba Waaqayyoo wanni nu keeddabruu jiru ka dhiphinni nutti ta'e, ka cinqii nutti ta'e, ka yaadi nutti ta'e akkanumatti hin hafu nulleen rakkoo sun keessa baanee waan Waaqayyoon nuu qabu in arganna ulfinni isaaf haa ta'u. Ameen. Jireenya namaan goona in arganna. Kunin barannoota guddaa naaf isaniif. Yes. Haati tokko ciniinsuu qabatti yoo dhiphuun turuuf achumatti namni. Iddoo maan ta'ee dastaa holee gammachuu ta'ee jedha. Gammachuutu ta'ee nulleen jireenya keenya keessatti wanni nu keeddabaru, wanni nu loluu jiru, wanni nu dhiphisuu jiru, waan nu dhiphisaati miti. Duubi isaa maantu jira? Gammachuu guddootu jira ulfinni gooftaaf haa ta'u. Maantu jira? Gammachuu guddattu jira. Anaaf isaan bir gammachuu kanattu jira. Yaa gammachuu kanattu jira. Haadhi tokko maqaa dhahee achi hin kadhadhu. Haadhi sun haadhi Museeti. Haadhi Musee yeroo Museen dhalatu yeroo gaariin ture. Yeroo akka malee badaa ture. Yeroo ilmi dhiiraa dhalatu ilmi dhiiraa cufummaan ijjeessan ture. Museen yeroo kanatti dhalate. Yeroo kanatti dhalate Museen. Sagalee Waaqayyoo waan jedhu. Adoo tizaaziin Fara'oon jiru nami Ibruu ohaan nami Israa'el yoo ilmee dhiiraa dhale cufummaa namaan ta'u awwabba'u bisaan Abbayyaa keessa abuusanii jedhee tizaazii dabarsee maayitam isaa gubbaa dha'eera. Sagalee Waaqayyoo ammoo haadhi Musee agaajii agamee ji'a 3 baatii 3 adoo tizaaziin sun jiru yoo namni akkan dabu mucaa fuutee dhossaa. Ijoolleen xiqqoo namni danda'e dhossu. Hin danda'ani dhossu. Halluu cafoo hin danda'ani. Ijoollee iji 3 hin danda'ani. Saatifeeti bootti. Saatifeeti waan fettaati.
nam dhoksu namin dandeen kan ammoo haati adu tizaazin kaanuu jiru maayisaan an danda'ee kennuu hin danda'u jettee maangooti dhossitee hin dhossitee jedhe I had gara haadhaa hin dhossitee achi hin dadhabde mucaa dhokatuu miti waan danda'anii dhossanii miti fuutee akka inni bisaan keessa hin galle saaxinii gaarii midhaasitee dadhabde Musee isin Musee hin jenneen maqaa isin jetteen agammaa mataa gubbaan nun qorre maqaa immoo qaba Museen sun I hope so nam kan fuutee bisaan biraa keetti obboleettiin isaa Maariyaam fagootettee waan inni ta'u laalte waan obboleessi isii tolchan fagootettee laalte Musee mucaa dhokatuu miti ameen jennoo ameen Musee mucaa dhokatuu miti mucaa diidatti ba'u Musee mucaa baduu miti mucaa hunni Fara'oon cabsu Musee mucaa dhokatuu miti mucaa Israa'el harki diinatti baasu mucaa kan haati saaxinii sun keekkettee adoo jiru sagalee Waaqayyoo waan jedhu intalti Fara'oon bisaan dhaqee daakadhaa jette bisaan idduutti labsuun kee jira bisaan gagaariin awwaan isiin bisaan abbaayyaa sun bisaan xurichi kan ijoollee itti gatan kanam duhee buusan an kan deemee daakadhetteef hin beeku waan tokko beekammoo Waaqayyoon fuudhee intal sun gara isii keessa fedhii kaa'e fedhii maan jedhu fedhii bisaan deemee daakadhe an bisaan deemee daakadhe bisaan kam bisaan abbaayyaa እግዚአብሔር ምኞትን በውስጧ Waaqayyoon fedhii gara isii kaa'e ambisaan handaa kadhulleen ambisaan abbaayyaa kan jette warri isii waliin hojjetulleen waliin deeman yoo warri fula sun dhufu sagalee Waaqayyoo waan jedhu yoo warri achiin ba'u daa'imni ammoo Musee kana waan hin dhokanneef inni waan qaraayyuu ufimuuf maan ta'ee jedhe Museen akka fi kaan ba'uu jalqabe anaasi jiru jechuu jalqabe yennaan warri waan jedhe mucaan kunini mucaa Ibruuti jedhan mucaa Ibruu adraashaan isaa eessa adraashaan mucaa Ibruu eessa bishaan sun keessa akkasiin akka seeratti eessa adraashaan isaa achum kee buusan mucaa Ibruu jedhanii mee garki fidaa jette achum kee buusan don jedhi garki fidaa yoo sillaal mucaan miidhaga kanammaa kunimmaa habisaanii miti kunimmaa anuma guddifataa jette Maariyaam ammoo teettee laalti gara haadhaan hin beeku waan inni kee jiru gara haadhaa waan isin kee jirtu ani hin beeku gara haadhaa yoo gara haadhaa jedhan nam gariidhaan fakkaata ayidallam garaan haadhaa garuma haadhati akki keetti haadhi isaa teettee nagaan waan mucaan isaa taa'in beektu teettee olla kee deemtee budhutti no gara haadhaati yaadi kee jirti cinqi kee jirti maanti mucaa kiyya argata kan kee jirti Maariyaam ammoo akkan jetteen warra nigistii sun yookaan intal Fara'ooniin isin mucaa annaa guddafatennaan waaw nam sii guddisu an sii fidoo jetteen naafii jedhanii yamigar nagarnoo kaatee deemtee daa'im eenyu fidde haadha Musee fidde haadha Musee garaan haadhaa kaa oolee biroo dhabkaan amma Waaqayyoon ammoo seenaa gargalchee niiti intalti Fara'oo waan jetteen mucaa kannaa guddisi an maallaqsii baasaa jette rakkoo maatti jira haadha amiin Waaqayyoon seenaa gargalche gara haadhaa Waaqayyoon akkanumatti lakkisu
boo'ichaadhaa waaqayyoon akkasumatti hin lakkisu. Seenaa gargalchee haadhi isaa maallaqisii kaffalaa daa'imni sun Musee guddiftee jedha. Guddiftee jedha. Inni guddatennaan gara min Fara'oon fidde. Yaa haadha koo namaatti taatan isan cuftinuu warra eebbifamaadha. Warra waaqayyoon gara keessan eebbise. Kanaaf baga taatanii baga waaqayyoon kana isan ga'ee haadha baga waaqessan tolchee eebbifamaa. Ameen. Hallelujah. Ayyaana manqulqulluu jiru akka ganna yaamaa akka ganna jallaan egarganni keessan isa dhiqoo warri guddaa waan jiru waan beeku keessan ammoo hin beeku inuu yaamaa malee akka sequu qabaadhee eegan. Amma nameen dur qabuun haadhi bariisoo kootti bagaadhi taate. Bariisoo kootti haadhi keetii kennaa waldaan keetiif kan ati siif kennu. Asfuula garagale. Akkana garagale gara. Akkas. Kun fudhadhu. Merci naati. Fudhadhu si bira. Si kennaara fudhadhu. Amen. Baga haala kennatee. Ayyoo si jaaladha. Ayyoo si jaaladha. Baga haala kennatee. Baga guyyaa kana si ga'e. Masinde baga guyyaa kana isinillee ga'e. Ameen. Galuu malee maa? Deetai. Haadha Luucoo. Haadha Luucoo. Luucoo. Aturee kana kan hin jedhi. Iya, baga haadha ta'e si jaalladha. Ameen. Ameen. Haadha Galaanee. Haadha Galaanee. Fama. Hin dhageenye. Maal Yes. Amen. Yes. Amen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mabru. Mabraati ana kennaaf. Amen. Mabru kotti. Baga haadha taate. Baga Waaqayyoon kanan si gahe. Amen. Thank you. Amen. Luchoko, come. I love you. Amen. Amen. Let's take a together. Smile. Amen. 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 Good job, Abba. Amen. Born through. Tomorrow come. Mom, say it to her. How does she see her getting in? What is it? Yeah, come. Yeah. I'm not again. Amen. Amen. That's good. Beautiful. Bati, Elijah. Okay, come close.
Howie, tell your mom. Amen, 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 amen. Tigist. Ala ko si jalan aja di henni isi. Ya. Kot. Mami tu jadi. Amin, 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 amin. Amin. Amma dulu kabut jera. Okay. Asik. Akan ambil berapa? No, no, Baba. Good. Good job. Good job. Yeah. Amin. Amen, amen, amen. Amin. Amen. Guys, Tell your mom. no heat up. Hug. Yeah. Amin. Good job. Bagaikan. Good job. Hari ini bilang begitu. Jalan keti Yesus, jalan keti, sifat penawa itu keti, gati puran tu masilana, untuk tukan keti, oh budu galan harsa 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 keti. Akala mapo galan di sigau, ewa kakia sigau, galan di sigau. Akala mapo galan di sigau, ewa kakia sigau, galan di sigau. Akala mapo galan di sigau, ewa kakia sigau, galan di sigau. Akala mapo galan di sigau, ewa kakia sigau, galan di sigau. Akakia galan kami male mantenare, abo Yesus kia galan kami male mantenare. Haadhota baga Waaqayyoo haadhisan godhee eebbifama. Akkuma ejjitanitti haadhiteen haadhottanaa nu eebbifte. Kadhadhu. Waaqayyoon galatoom. Ameen. Yesuusin
goota. Ameen. Ayyaana kanaan nu bee nu gammachiise waan guddaan galatoo. Ameen. Hafuura isaati asiin nu baase, eddoo isaati asiin nu baase atoo nuti eeggate goottaan keenya addaan nu baase gabbi nu godhe. Ameen. Gabbi jennee lafatti gabbi jedhii atillee olitti. Gabbi jennee lafatti gabbi jedhii olitti. Gabbi jennee lafatti gabbi jedhee. Galanni waaqaatiif. Ameen. Yesuus goota. Ameen. Lafiitiin nu qarqaaree irreefiitiin nu qarqaaree qarqaasa miti asiin nu eegee aga gaafa hin dadhanne lafa sanatti. Namni lafa sanaallee hin dadhanne allee hin dadhanne ilmeen gaafa kaa'ichi dhufellee hin dadhanne hin rakkanne jaaltooti jedhe waliin qabiru. Waaqni sun galati masaali gadi qabee dhiisa ol qabee. Ameen. Ameen. Galanni waaqaa fi haati. Ameen. Mudni isaa nu qarqaartu. Ameen. Mudni isaa kan eeggateetu. Ameen. Yukuunisa garagalee namatti rakkoon nama nabanti. Yukuunisa garagalee namatti rakkoon nama nabanti. Ameen. Galatoomaa. Hallelujah. Waaqayyo galanni ulfinni guddinni siif haa ta'u. Waan haadhot kanaatiif ati galatoo. Gooftaa Yesuus waan ilmee kenniteefi ammachiifteef galanni siif haa ta'u. Ilmee warra ammatanii shuruuruu godhani kanaaf galanni siif haa ta'u. Gooftaa Yesuus barii warra barra eebbaa ta'u. Kadhaan ammallee ilmaan dhibee argatu. Haatoti ammoo dhaltee jirtu gooftaa Yesuus ganni hedduun eebbifamaa ta'an. Barii warra barra eebbaa ta'u. Maqaa abbaa kalmaa kaafur qulqulloo sadeen waan tokkichaati. Ameen. Eebbifamaa haadhota naatiin dubbisaa dhagaa. So go ahead. Beautiful, amazing, fantastic, perfect, loving, pretty. Yes. Happy Mother's Day. From that day to mom. Good job. Good All job. of your kids. Thank you for breastfeeding them, for feeding them, for teaching them to love them and much more. That's we, true. we appreciate you and your kids. Have a nice day. Thank you. Hey. I also want to pray too. Okay, go ahead. Pray for moms. Thank you for celebrating Mother's Day. We bless all the moms. Yes. We bless everyone. Yes. Amen. We love you, Jesus. Amen. Hallelujah. Great job, Abba. Wow. This is amazing Wow. celebration.